حال سبني أورمو يتجرو فيه حال أورميان تجرتو نما ياديس يرونجو لفتي أورمياتهم بلودا أكا بينوتي لفا طرف نسي أكا نليقا مداجي بكا أفان أورمو يتدبتاني راها أفان أورمو إتي دابتاني جي أمني أورمو داوجي جرات خون مالف أورمو جيبو مالف أورمو رد إيفتو why they are targeting Oromos مالف target قولون أورمو مال إسان قولي يرو هدو أورمون هامتا داجا هامتا دا غرابر لتاجان نمني غافني إني بدي غافا هامتا تيفي غافا غرابر لتي بدي أماني توكو نين هامت ديتي بوفاچو فهامتا جراچا تورتي چو لجرينيا خيغوتو بوفتي غارو أودو أتنبين بكا أتنبين سيهداي چو لبوفني أكاس قولا بوفني أورمون هامتا دا أورمون غرابر لتا أورمون نمد هيسا نمني برا أورمو داف غرابر لتشا جرا سبني برا أورمو غرابر لتوني جرا انجرو فكينيا خليسا سومالي لاند غيستي أورمون أكباتو جاني وان دي ما جروني أغرتني أورمون غاف أفريكا غيستي أورمون أكا أمة فلسطيني أماني فلسطين كل لفدالو تساني لفا أومان كاباني را ودو لفساني تانا مرات كاس المغرغورا ور إسرائيل كان مرات كاس المغرغورا لفساني غرغوراني فتاني أمرات بقتو تبي عربا غوتو تهاني يجودا أورمون أكسفكاتي أورمون جبوتي وديتي بونتلاند وديتي سومالي لاند مقدشو خلينا نشوف كيسا أورمون فجأة جرا يجودا مالف ديمو جالتا لفتي أوروميا لفقوفتو جبوتين أرى جبوتي جانتون يو بيتين أوروميا را شنكرتان تكندين يفبولون دندين جبوتين أمتا تقوياتو قوقفة تيماتي مدالتي لفتسي أمتا تراتكو تيماتي مدالا ترباني تقويا لما فرقون سنتي قويا أرباتي في قويا على داتي مو قويا أرباتي قويا على داتي قويا لما إنسان قويا توقو يو تريني أباتي يعني أوروميا را رفو إفي فول فتيتشو الكيسة ديبتي they are depending on us أمة نور إركتي جراتو لا يجو لجبوتين خراك أبينيا لفا بها أوروميا خانا يولا التنجمانكم نانا وجبوتي سوماليا بولتا خاني شوفا كيسا خديمي غرغرامو أبينيا أوروموتي يجو لا مالي فين كان جان هم نيتي أكنا بي أنباد ديمتك إساسمتتون هم نيتي كان بي أولاد أجيفمتو بفعد أداتاتتون مالف لفسي خيس تزغبويتي تيسي بيسي نياب أرانتي فنيچو برباديت مالف أورمون كودان يوغا يسي ديمي سومالي دي دمنك أني يچو دچي أرى نانا أوروميا بها خانا جبوتي خيس تايدي آي دي دريد أواك أبا يچو دا بونتلاند خيس تايدي آي دي دريد أواك أبا أوغاجين كيستاي آي دي دريد أواك أبا بكالة چو جراتا يچودا يو برواني توكو جيجيرامي دو فخون شفتي أن دلتا أسيتي سينجا أمو قوا ساني دوبا دي بيچال إليجا أورمون هيد بيه أورما خيسا ديماني دو أكن تاني في فساد إلاني لفساني كلاد إيساني ديمان يو دي بياني لفساني تاني إيغا تاني رنجو أماني توكو لفان بيكا من نمني لفان كامني إينيو مان كابو نمني لفتسا تنام بيني أبا فديتو كفدي غودي چودا أرى صدركانو ترجر لا أوروميا بها خيستي نوتي فلسطين تانيتي مستعفين نتنياهو سنرتي چو نورتي نتنياهو بكفد نما بيتاتا أكفد ميشا إبدا أوليغا غرغا غلچي چودا نانا وخنا خيسا okay this is very sad أورمون توكو مديرة كوتنا موتو ما بيان بولشجو متاسات ور فيدرالات الراي مديرة كوتنا وني خون أكن ملا فاخئ وني بها أوروميا خون
hafarfamaan jiru jechuudha. It is something behind the scene. Okay. Namni yoo irra deemee irra dhaqabuu mala warra kana namni isaan beeku warra amma lafa teenya kileem godhu kana warri isaanii yoo oolu jala deemee ilaaluu danda'e daily activity isaanii jechuudha. Warra mootummaa federaalaa keessa jiru, mootummaa kililii keessa jiru, mootummaa Magadishoo, mootummaa Hargeysa cufti isaanii they are one hand. Hoggaa lafa Oromoo saamuu dhufanitti jechuudha. Mallattoon gaariin lafti kililii shaniitun gabbara abdiilee alaabaa mataa isaanii qaban. Akka jijjiiramni san dhufeen alaabaa urjii qabdu san kaayyatanii jechuudha. Warri Mustafa Agjar yoha bulchaan naannawa Soomaaliit kun Ogaadeen abbootiin isaanii akaa hoonsaafaan warra hawaashii gad lafa teenya je'ee lubbuu nama achirra kitimaa bee jechuudha lola 77 keessatti. Dura taa'an Ogaden Liberation Army hature wal beeyna walit dhiyaanna yeroo hedduu wajjin hojjechaa turre. Maaliif ilaalcha isaan achi qabanii fi wareegama abbaan isaatiif adeerran isaa itti kaase hoggaa hedduu dubbata. Okay. Arra garuu gaafa isaan ibsa baasan it is really ibsa almost Oromiyaan bahaa lafa Somaaliiti Oromoon dirree dhawaati moyyaalee mooraala itti xiyyeettuun hin qabduu je. Tokkorra Ogaadeeni. Bineensa odoon beeyne hojjechaa turre jechuudha. Akka Oromootti, akka yookaan dhaabbata Oromootti ONLF Ogaden Liberation Front gaafa inni kufe harka qabne gaafa inni dheebote bishaan itti qaba gaafa inni gatantare miila itti godhaa oofaa turre jechuudha. Arra garuu dhiiga ilmaan Oromoo cabsanii lafee isaanii dhiiga isaanii gannaqanii lafee isaanii itti caccabsanii TPLF kaasanii maqala galchan litooriin dhiiga Oromoo warroottan kanaaf baate jechuudha. Warra dirree dhawaa moyyaalee madda walaabuu mi'eessoo baabbilee. It is very sad, very shame. Garuu nama kana akkanatti if dirree if kaayuu isaaniitiif walgahii dheengadda ABO'niif if KFO'n goote ibsa san baasuudhaaf galata guddaa qabu. Ibsi san silaa bahuu baate eenyummaa nama tokko hin beektu jechuudha. Ibsi bahesan waa hedduu qulqulleessee jechuudha. Waa hedduu qulqulleessee ibsi san. Wanni addi bilisummaa Oromootiif KFO'n kaayan ijoo dubbiiti. Ijoo dubbiiti. Daangaan Oromiyaa ka jedhu lafa Oromoo kan namte gaafate. Kun ajandaa guddaa ta'utu irra jiraata. Uummanni Oromoo kana endorse godhu irra jiraata. Jajjabeessu irra jiraata. Maaliif lafa waan lafaati waan biyyaati jechuudha. Waan biyyaati waan eenyummaati jechuudha. Kanaaf silaa ibsisan ta'uu baate gursumi silaa ibsisan ta'uu baate Ogaadeen waan isin deemtuun hin beeynu jechuudha. Waa hedduu waan isaan irraanfataniitu jira. Gaafa 91 mootummaa coomsaat irratti magaalaa Jijjigaa akka yeroodhaaf itti dhimma bahan itti kannamuu isaanii irraanfatanii jechuudha. Dhiirtiin isin turre gaa dhiirti teenye hedduun lolarra dhumtee namni waan san jala deemee follow up godhee qabri dahar yookaan bakka teessan jaarrattanii kun yeroof isin kannamee deebisa ajeen hin jiru jechuudha. So achumaan qabatanii hafanii jechuudha. Arra saba Oromoo saba hangana gahu tuffatanii xalayaa lafa Oromoo guutuu kileem itti godhan gaafa gabbaasan I don't know. Yeroo tokko gaafaan biyya dhaqe naannawaa Walloo deemuu turre. Odoo zoonii Oromiyaa keessa deemaa jirru zoonii Amaaraa seenne Amaaraa zoon jedhanii oduma ka Amaaraa kana keessa deemnu Oromiyaa liyyuu zoon Walloo seenne jechuudha. Arra Harargee bahaa keessatti waan akkasiitti deemu jira. Odoo deemtu achuma keessa kililii Soomaalii jee seenta achii baatee Oromiyaa jee seenta.
Are we really joking? Homework keenya hojjechaa jirra Oromoon akka Oromootti jechuudha. Ibsa amma isaan baasan san jaarmoota 5 ja'an manguddoo Oromoo Soomaalii haasa'isnee all elders warra waabee hucuf hojii wal mari'anneeti murtii kanarra geenye ja'an. Okay, Oromoon maal godhu irra jiraata? Oromoon jijjigaaf qabsaa'utu irra jiraata. Jijjiga seenaanis seeraanis lafa Soomaaliitii miti. We can go further than that. Sanni ol deemuutu nurra jiraata jechuudha. Maaliif gaafa ati qabeenya kee namaa kennitee ustee if booda deebite namni ka fudhate san qofaa miti kaafe saniif deemaa jechuudha. That's what's happening right now. Oromoo irra ka deemaa jiru kana jechuudha. Okay. So Oromoon waliin dhaabbachuu baruutu irra jira. Wal gorsu baruutu irra jira. Wal jala deemuu baruutu irra jira. Karaa hiyya malee wanni ja'an it will never work. Abadan hin danda'amu. Warri karaa hiyya malee anaatu maandeeta Oromummaa qaba jechuu barbaadu naggaadeedha. Naggaadeedha. Dhuguma jiruutu kanaasi. Gaafa Oromoon sochootee wayiin godheettu haa ta'uu baatu diinaaf tumsan taatu firaaf golgaa taata. Garuu yeroo arraa agarru kanatti gaafa diina gammachiisanii waan adda addaa gadhiisan agarree jechuudha. Sameen xallifaa jedhan warra kaabaa jibbanna warra kaabaatiitu nama waliif fide fa'aa hoggaa jedhan dhageenya jechuudha. Jiini waan halkanii keessaan dhabu jetti Oromoon. Jiini waan halkanii keessaan dhabu. Waan garii odoo inni dubbatan jiru akkatti dubbatanii nama ulfaata. Namni an Oromoodha jee Oromoof dubbatu onne dhawata Oromummaa qabu even akka nama dhuunfaatti dubbachuuf mirga guutuudha qaba. Hayyama naman gaafatu hayyama sin barbaadu. Oromoon namni waraqaa mallatteessee hoodhu ati deeminaa qabsaa'u jeen hin jiru jechuudha. Okay. So naggaadeen akka waan laayinsensii Oromummaa qabdan fakkaattanii nama tuttuuxan silaa dhaabdanii gaariidha jechuu barbaadeeti. Ibsa dhaaboota siyaasaa Oromoo rabbahu kana silaa faannoo nama fixaa turte rabbee gaariidha ture. Warra lafa Oromoo kileem godhuudhaaf ibsa baase kanarra silaa bahee gaariidha jechuudha. Maaliif ajandaa mataasaa qabanamu. Bishaan maaltu goosaa yennaan dhagaa keessa jiru goosaa jira. Waan isin goggoosus ni beeyna. Waan isin waccisiisus ni beeyna jechuudha. Kanaaf suutuma ja'a. Waliin saaxilu harkuma walirra qabu jirra suutuma ja'ame. Waan heegareetiif jenne waan xixiqqootan dhiifnee bira dabraa jirraa miti. Kanaaf suutuma ja'an jarjarina. Jarjara waraabessaa sa'a gaafa qabeetti Oromoon. Akkuma lafa jalaa waa godhachuu jirtan sanitti itti fufaa ka biraatti rakkatina. Ana malee Oromoo muree murteessu hin jiru. Ana malee beeku hin jiru warri jedhu wallaalaan isaa gadi hin jiru. Doofaan isaa gadi hin jiru jechuudha. Namni beekaan nama waliin beeyna jedhu. Namni beekaan nama waliin goona jedhu. Namni beekaan nama bakka itti hufnerraa waliin kaana jedhu malee nama Oromoo diina godhee jibba warra kaabaatiif waliin dhufan jedhu miti. Hiddaan dhiiga malee dhandhanchin dhiiguu ja'a Oromoon. Guyyuma guyyaan namuu eenyummaa isaa ibsaaxilaa jira jechuudha. Kanatti rakkanu hangas mara. Oromoon namni amata dhufu maraatu amata kana dhagaa daddarbaa jedhan. Namni amata dhufu maraatus amata kana waa faffacaasa. Qabsoo Oromootiif warri maqaa adda addaa namaa kannitan wala tinfa'u wala tishfa'u. Bu'aa sin qabdan faayidaa sin qabdan. Wanni takkittiin isin qabdan nagganni siyaasaa kun nurraa cufamaa yoo Oromoon mataa wali qabatte yoo Oromoon rakkoo siinii furanna jette
ماركتي فري ماركتي بنا بخنا نورا شوفها ما التانيتي اوكي قناف السوت ما جاء هالي أورمو خيس الديمو جرو أورمو بكو مجروتي والمريها شوكبا أورمو بكجرو والدقي هو دقبا والدقي فتشوس كبا وري أرلا فهواشي جت كلام قولوا جيران كون تويتر أداد الرواني سان قولوا جيران لا أما نيوسي ساني تكون دقي فدريفو نيوسي كون بيا ساني را دبرا بيتين يتسينان أممان هورتي غنما تنام تكون ندورا قبته هنجره مويالي في دريت أوا ديبي فنيجا إسرائيل ONLF إبدا حركان كابتشو جرا سبب نسا وروتن أرى استيدمنتي تنباسي لف أورومو كلام قولو جرو ورا سوماليا دكا قولي تشولا دكا ورا سوماليا قولي نجي أنجالة نسان نجي أنجالة جيق سجالة اوكي امو خغرانا منياتو لفتي بها اوروميا بولشان قبدو ابان قبدو اما ناناو غريتي ناناو مبها خنا غريتي افانك يدبدوتي اينو ما خيا كليم غودي ورجعوتو دلته جچو دخران ان خيسا دو فخنتي اينو ما دان قمنيچو ان تل اوروموتي ان اورومودا المورومون ندل چنتل اورومو راندلدي أيو أبو لك ودا أباه لك ودا أورمتيجا هذا تو لك ودا أورمتيتي نما كسي ديمو دندويجود أمني لك ودا إنو ما سينو هنك أمني قاف أسدبي لكي أتي بو أنا راركا تشوف أفانك يدبدوتي إنو ما خي يفردو هجانا نجو ما لين أورمود أندور سيسانكون سر رفيتي ورخنا خنمه أكا أورمو إتكريستنا خاسن يوخا أكا أورمو سبب راغودن خيرت أنجليهون سر رفي بهارر جيتانا خيسوان ديما جرو خيسا قبو آلالا it is very sad هدو قرانا منيات نانا وإتهوري باساني نوتي اوغاديني جانو همدا هورين كون توكو موتومان فيدرالا خكيل لي شاني خانو خان خموتومان جيبوتي كونتريبيوت غودو خانيس ورا سومالي سدين ولين ورا توكو ياماتو ساني يچودا سو تيي اورومو رهيد اميجرو لا فاداميتي حالا اما ديمو خانا ديمنان Dangga gobra gadda berte dire da se non dendeso. Dangga gobra gadda berte ci se non dendeso. Because gafa ati lafa khatatti addunya sduba gurguratte fitte jechuudha. Okay. Oduma ati mataga qabde demtu gafa wonni cufti dhume mormo ol qabatta siqalani dhumte jechuudha dubbiin. Kanaaf Oromiyan dangansi khabajamu qaban gafi Oromo tata cufata hu qaba lafti Oromo including Jigjiga Oromo kilem godu qaba lafa ona jarso ballo tara dufe kilem gode fite ona itu dabrechu hagabi esotti sanga abban di khen darbate ambiti dagan darbatti jan OPD odatu khana cufa goda jira sabab nisa Somalin dargaggeessa saleen jifteeti Oromoo kafit anif bobbafti OPD on ammoo dargaggeessa Oromoo qabdeeti rasaasaan ajjeesaa oolti khana garaagarummaan khasila dangaasa falmatu guyyaadhaan lafarra balleessaa jirti Somalin arra naannawni daangaaleessan akkitti kontrool godhamuun jiru meeshaa Oromoo fixuuteessu akkanumatti teenyee waliin laallaa jechuudha maaliif Oromoo mala dhawachaan jiru jechuudha khaan Moyyaalee fi Jabuutii wanni barbaadaniif Moyyaalee fi Jabuutii lafa istiraatiijiidha
لف أورمون نجدوا أورمو الدامرو في أورمو مجالا ربادي يجلشني أورمو ولا لا هنجر وما قول أي شو ندري ده خيسا سباسن أدربيو خيسا سباسن جيجا خيسا بافمته فين أولي فجودا بهاكنو جاينو أورمون مجالا مليسة هاتي أكونومي دان بكم سان شوفاتو ندار باسا قول ديماني يشوف يرو بيا سوماليا تمك خصم دالي تشرمتتنا بونتلان تجان ميليتاري إنساني خمدا مقالة فين ولا نما مالك أجبر هاد أوروموتين أبا أوروموتين إلمان أورومو قرو مقالة سنكي سافور أماني دانجر الرشانة ماجران نما ميك أب بيخا كان دينجد دلي دبت دوان كان قربان سومالي خنوروي الراجلي لولا ساني رقودة فلقت فيسبوك سات الرتي I even shared it media ساني الرتي هم نتانيا تمدويته سوماليان قدو نولانو ديد موتو ماني توبيا فوده فين ندن نولانا ما ورد إني الراد أنجل إلا إيجا اتدك آفي جراني يجي أنا متخجي إساني يجي هورين جرخون اتولانا مو إيسا جرا هوري ميليتارين بيا برا بيا الله تأمة خيرنا في تأجرتو رفتها في خيسا اتين تجاجلمتو هاون أوروموتي في المال أورومو بيلام برا لما جراني يجود هنغان تكموتو من كن دين أوروموتي وانتا كوغا إنو سبب مدين جرنو يجود غرانا مغوبا هاتا هو يرو هندا وان دي ملالون غاري لا اللبسي وري أوغادين الرباسي سانيتو هنغرانا دبسي تشودا تيدا لبعض أفصومالي بان أغير دافي وحان أركي ورقد أيسو بندقين أما أيسو دجيين ONLF أوغادين Liberation Front ONLF كلام كأويديين دولك أورومادا دير دبيو بابيلي تيدا كده إلا يمي أيسو مويالي دهين أنغالي دهين دولك إنان سوعيشان ربنا دهين أوغادي وحبان النيشيغي ONLF دقال باد كفرتي أورومو دقال كان أدنا وفرتي سداد كجبحيسنا هذا جراندونا ريادي أدلى هيدين تدبية تدبات تنكي هواش وحي كهوسيا نقاله مركز ندميسين نوكلر بومب مركز نقول دميسين أدنا سفيسين بعد قادنيسين ميشا هديك له جار إلا النقطة واللي سلد جنان كرا جار لابا جارو اسكو دقن انت نقول ونسلد دقنان كرنا لكن قول آناد تاريخ آناد أولهين حق آناد أولهين آناد أولدلن انت مرتني ما عاد كنت مدي وده هدي قول كان أنا عليه وسابو قادين يا أو إن اللف وحيدهن سومالي قل كسومالي قلبيت أنا أورومان الله ده سومالي قلبيت هداد ربتي سوماليات كدحرات سن أوكي أوروما خلد يسميين باجرا خلد كأوروما دو يسميسي بريجي الدولة ده شارتر كإدجا سجاشنا دي مجالة ده جيجا use it as for the temporary island ده هاي كمل جاد إلا إيه أنت مجالة ده جودي أديسري سين مجالة ده استعمال الله ده هاي تعسل لإني ويدي واي واحد أسوأ بودين وتمادين درد بمية درد بمكوي وده شاكر ده ماذا الله ده هاي مصدر ده بأب ملا الله ده هاي يا مصطفى عجر دب كان أدودي أذاكو جبندونا أناو دت كان أورمادو دت كان سأقول دجنان أنا قانوا دت حشميان ونهاي من أفديرين أفلقادنا دت ومجيسنا برجي تيبي ألفتاد حسوستين مركا وحكا استبا أي أفكا يجا أي دافين أي سنك أي سوق جارين هاي ماماتية مركا وحكا استبا أي دافين سنك أي سوق جارين كيرو بلسوما أورمو مدة كما يقادن مقالي في عليسي دجال هداد أورما أتكو فرتين وحلا إس قرب مرمرة يمجرتو قولك يجا أنو لف دبر بونوي هاي قولك يجو أنو أيني ماذا يدواي قولوا أبا كاد انت هداد أورد راتسو مي أيسو أدهري سنة مجرتو در دبا أدهري سنة مجرتو
يا بابل أذهلي سيدنا مجرته مويالي أذهلي سيدنا مجرته دولة فدرال كإثيوبيا مقالة الجيجيج كملقار النسيسي أورماد وإني ويديسة مقالة الجيجيج إلا سوعليه سيدا واي فيلين كانوا عندن كوضا وانن كان مصطفى لدهو أوودي كسو للماذا كسو أركي جيرين أما كسو محادها كوريون جيرين هواش وحي كهوسي عنا قالي يا والله هواش ما هنا جيجيجا ذات هيسينان دواين أوراما مركات لولهان لو يماد عيار ما تقارنو chairmanka ONLF mudana waan isla shaqaynay waana isnaqaana aynimadina iyo backgroundki iyo waxa calooshaas ku sidateen baga noo soo bandhigteen waayo nin wax loo sheego wuxuu sameeyo yaqaana ya baga soo bandhigteen aad baad u mahadsantiin waa la is arkay وانا اللي اسبرتي لا اسمان اقدافه يهدك بعدي قول اوروما او هل سنتيمتر ادك قادن كرتي ما جرتو اما ويل اما اوديada la soo sheekayso ama shariyo toban organization Soomaali la soo tashada wala tinfacu wala tashfacu انت اسكولي جيرني دغالك وانا اسنقانا انت دغالك اسكولي جيرني مرجع بدن با ميدينغا ودا سميسناي دلال بدن بانا نسكو ارغناي وانا اسنقانا اوروما ليبريشن اربي نو حيتا وا تقاني انغنا وانا نقنقانا waxaad idinku tihiin markaad sagaal kuftaan iyo toban in soo kicin jirnay marsha shan kuftaan baa lixin soo kicin jirnay ma ilowdeen tii shalay hadda maadaama ku leedii federaalka laba qof idni fadhiyaan Axmed Shidiyo wiilka ku xigeenka ya silsilad halka iskaga xidheen oo dhahdeen dhul Oromaan rabna you will dream but you will never get Oromo land it is good to dream it doesn't mean you can have it you will have it yeah أنا قاعد دانك عرّي أذور مقدشة أنا على مقدشة أرمالة وين كوريون كرا عدي ديدي كرت مجرته لكن مهلا يوا يقف بايسكالي داد بايسكالي مقدشة درب ما تاريخ ده تقارنا درب ما سعود اسمتها تقارنا درب ما حكة تقارنا وريا عقد ريا عجر واحد هايبة دقال كواد بلودين سو معها والله يساركي مركا أكاس يوبريان كي يججبات دا دبين أسدم تو دبي لافتو ميتي بكجر تاني والمماريات دا بكجر تاني والكبك أبات دا هركا والكبات دا مال قونا والإنجاء نمني وامرية وان قولون لابو أوكي خرائط أورمون هم خرائط أورمون أفان نجاتين وجماريات شو دنديسو حالا غاري رتي ولي أفتي والماريات شو دنديسو أنا قفا سيبيخا لكي ولين بين أنا قفا سيبيخا غافين أورمون هاركا جرتي خجو شفتي سينا قادر أنا إسنيما هقا أسنو لا تيوادو بنوي بداف أسنا ملأ بخشان نهار كجرا بخشاتو جرا واميك أبنيتينيان تناف أدب خيسان قردا وري لاينسان سي أورمو مانو كبيتان يسمنت إلاچا وري التاني وففج أفتان أدب خيسان التاء خانبودا نمني والبرا دبرونجرو سبب نساء لفا خلاء المان أورموتك أهجا قدا اتقومي أرى نيابني أولاد وفي أورمو رتواني نوجه جرو يا غرتان أرى جافر وفاني هرماياني في أودايتين يجان سبلمني خنا راني جرا
xiqqoomni kanarraan jira Oromoo dhaabbanni if gaafannu dhaabbanni if laallu kanaaf an isinillatti illeen heddummeessu wanni Oromoo kunniin dhiiseettu sin dhiisu dhiiseettu haa isaa sin dhiifne haa siitu isan dhiifne namni waan Oromoo keessan seenin nagaan jira dhugaan isiniin jira garuu arrafamnuus akka ijoollee footoo teenya social media kanarra gombisaa oolaniis maqaan qabna nuu kana nu arrabsaa oolaniis waan Oromoo bakka irraa dheenuu qabnu maaliif hiddaan nu dhiiga kadhadhachaa miti ayyoti yakkalee itti sablate mana hidhaa san keessatti abbaa kiyyaa itti garafame kanaafin dhiisee taa'ee galuu dadhabe malee Oromummaa namni sartifikeeta naaf hin kennu annama Goojjamtoo koon dhaqee Oromummaa sartifikeeta naa kan hin jiru Goojjamtichaa na bira dhufee fudhachuu qaba malee yoo barbaade likki walii himne waliin deemnaa jechuudha harka walirra qabuun wal sossobuun hin hojjetu kun amma booda kanaaf irra deebi ammallee khadiin jedhu ibsa engadda abaawanii fi kaafaa'oon baasan daangaa Oromiyaatii fi biyyoota Oromoo khasarbamaa jiru irratti galata guddaa qabdan kana wannummaan ijoon dubbii bakka tana jechuudha kanarratti immoo Oromoon walii galuutu irra jiraata ka Oromoon akka walitti dhufeen haasofne ana qofa malee ana qofa yama qaba jiru an dhugaan isinii hima kanneen naggaadota yookaan haamaanii fi qaaruun jechuudha warra Oromoo keessatti yeruma tokko akka Oromoo mataa walitti qabatu hin barbaanne keessaa immoo dhimma mataa isaa qabu jechuudha kanaaf dhimmi baha Oromiyaa dhimma waan akka laafan laalanii miti irra deddeebi'anii mari'atamuu qaba bifa adda addaatiin waan kana dura dhaabbatamuu turra qaba namni karaa hoggaa sirra baafate yoo deebiin kennineef sirraan deebi'u jechuu barbaadeeti fayyaa tahaa galatooma halkan gaarii qabaadha onneen na buteetiin seene warri soommanaas kabara hedduutiin ja'a warra barana hamdijee eeggatu bara dhufu abdijee eeggatu nu haa godhu soommana gaarii soommana imaanaa soommana jaalalaa soommana rakkataa keenyatti gargaaru soommana kawal afaan dabarreen ofii waliin jennu soommana olloota keenya ka biyyaa dhufne biyyarraa dhufne hiriyoota haadhuwwan keenya hiriyoota abbootan keenya hiriyoota keenya soommana itti yaadannu nu haa godhu riskiin soommanaa balloodha ji'a soommanaa yoo tokko kannite lamaas harkatta bara kuma saati tokkasi tanaafu baga soomanaan nu geenja yoo rabbi jee walitti deebina Oromoo lafa Oromiyaa tana sirriitti ijarra kaayaa laalaa injaa ulfaadhaa galatooma horaa bula